Nu tolche yaa Allah, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Alhamdulillahi. Dubartii waggaa 3 sharmuxaa fi sharmuxittiin, qulqullee fi qulqullittiin, gandee fi ilmaan jalaan bu'aa martii itti duultee dadhabdu, dubartii akkanaa argatu jechuun bar carraadha. Har'allee wanti akkanatti jaratii naffa'ee isinitti haasa'u kalijeelaa enee bitgalluu yookaan osoo ilmoo tiyya na jala arrabsitanirraa isin na ajjeestaniyyuu, niitiin tiyya anqabaarartee guddistee duudhaa fi safuudhaa fi amantii kiyyaan akka naa guddistu በራሴ ስለምተማመን ነው። በጣም ጀግና ሚስት አለኝ። Wallaahi billaahi, Oromoo keessaa namni bahe yoo jecha takka jedhanii hin booya. Yoo takka jecha takka jedhanii jiruu fi jibba. Yoo jecha takka jedhanii uf dhaba. ምን አይነት ሴት ብትሆን ናት? Mucattii akkamii yoo taatu sabni isiin keessaa dhalatte saba kiyya ka jettuun waggaa 3 guutuu suuraa tokkicha qabatanii ganamaa galgala itti duulaa har'a gahuu jechuun bar jabeennuma hagam gahu, onnee hagami hali gahu. Mee ummata xurii, ummata wasaka sammuu dhoqqee, guyyaa takka hawwiin deebisinii deebistee beektii? Maaliif? Waan isin tuffattuufi dunqurinnaan keessan, wallaalummaan keessan sadarkaa hagamii akka ta'e waan beektuuf isin tuffattee isin jalaa cal'istii bara. Maaf isin hin galle? Tiyya bultiin hin diigamtu, Rabbitu naa ijaare. Ustaaz Naasir Hamzaatitu kalimaa Rabbiitiin "Yaa ayyuhan naasu ittaquu rabbakum allazii khalaqakum" jedhee Qur'aana Rabbiitiin itti naa qara'ee, bultiin tiyya nikaha Qur'aana Rabbiitiin ijaaramte waan ta'eef wanti Qur'aana Rabbiitiin ijaarame hin diigamtu. Warri anaaf isii diiguu barbaadan, Rabbi mana keessan haa diigu. Ilmoo teessanitti isinii haa deebisu. Ana na diiguu hin dandeettan. Lamin bamahayyim alim marraa. Ani donqooroodhaan hin marraamu. Mahayyimiidhaan hin marraamu. Hinaaftuudhaan hin marraamu. Gandeedhaan hin marraamu. Sammuu kiyyaan marraamu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama, welcome hordoftoota Halima Orootuu jalatti argamtan. Baga nagaan jiraattanii, nagaaf rahmanni Rabbii kadhumaan qabne isin bira haa jiraatu. Warroonni YouTube chaanaala kiyya faaraa taatan subscribe godhaa. Warroonni duraa like, share godhaa. Galatoomaa, warroonni na jajjabeessitan galanni keessan guddaa isiniin jedha. Egaa hordoftoota kiyya, warri haaroo taatan asumaan YouTube chaanaala kana dabalama, maatii naa ta'a isiniin jedha. Egaa hordoftoota kiyyaa, gara viidiyoo kiyyaatti darbaa, haasaallee oduu isinitti hin guddisne, viidiyoon kiyya karraa waa'ee Nasir Aanooleetti fi haadha warraa isaati. Rabbiin bultii ganama ijaare jette jettee namaatii fi uummata miidiyaa irratti bahee waa'ee nama diigamsaa, waa'ee namaa live seenee waama namaa dhiiraa dubartirraa haasa'u, warroonni bultii namaa diiguu fi miidiyaa irra baatanii waan argitan haasoftan, Rabbii keessan sodaadha, bultii namaa keessan seenin. Asiin dura nama baay'ee waa'ee bultii namaa keessa seentanii miidiyaa irra as ooftanii, achi ooftanii, as galabbattanii, achi galabbattanii dabarsaa turtanii, yeroo namni biyya ofiitti du'aayii godhu, yeroo namni biyya ofiitti nagaa hawwu, yeroo namni akkamitti wal taaneetiniin saba wal jabeessu, wal jaalatu taaneetiin walii yaannee bakka guddaa saba ga'u, Rabbiin gabrummaa biyya namaa kana keessa nama nu haa baasu jedhanii yeroo namni du'aa olii kadhatan ka diigamee baay'ee jira. Sanuumaan gargaarina. Osoo amma osoo namni diigameetiin "Ani diigame, mee na gargaara" namni isiniin jedhe, "Anjaa kenna manaa baate, anjaa kenna akkas taate" jedhaniin kama osoo namni rakkatee hin gargaarre, miidiyaarra bahee nama bultii ofii ijaaratee nagaan bultii ofii oofataa jiru, bultii namaa hin diiginaa. Waa'ee namaa ol fuutanii gad fuutanii haasaa kana dhiisaa yaa obboleeyyan kiyya. Uummata akka keessallee hin argattani, uummata akka illee isin hin fayyadu. Nama nama diiguuf yaalu Rabbi isa diiga. Kanaafuu maashaallah, tabaarakallah, Rabbi waliin isin haa bulchu, hamtuu isinirraa haa qabu, sharrii isinirraa haa qabu. Ammallee atuu nama faamiti, nama faamu, nama waa beeku. Maashaallah, maashaallah, jechi keetuu nama gaa. Jabaadhu, ammallee akkanuma itti fufi, bultii tantee jeebeeffadhu, bultii teetira wanni sitti aanu hin jiru. Maashaallah, Rabbi waliin isin haa bulchu, Rabbi addaan isin hin baasin. Nama miidiyaa irra taa'ee namaaf nama waliin naqee, nama ol galabbatee gadi galabbatee, waa'ee namaa ajandaa godhatee live banatee karoora baafateetiin haala gizee ittiin dabarsu karoora isaa tumsateetiin bultii namaa diiguuf deemu, Rabbi isinirraa haa qabu. Nama bultii namaa diigu Rabbi isa diiga. Kanaafuu jabaadhu Nasra Aanolee. Hawwii fi Nasra Aanolee jabaadha, akkuma dura wal jabeessitanii wal jabeessaa. Isinuu nama faamii qabu. Nama bultii keessan duraa jabeessataa jiru, akkuma inni jedhee bultii tiyyaaf namaan hin marra'amu, ofiin marra'amaa jedhee. Maashaallah, maashaallah. Dhugaa keetti, namni ofiin marra'ama malee jecha namaatiin hin marra'amu. Osoo nama namaan marra'amu taate qaata bultii ofii diigee jettee namaatiin. Jabaadhaa malee akkanuma waliin tuna, Rabbi ijaara isin hin diigin. Nama kamiyyuu, nama nagaa, nama wal jaalatu, nama wal kabaju. Yaa Rabbi, dhiira akka keetii kana yaa Rabbi nuu baay'ise. Wallah akka keetii 1000 ta'eetiin naa dhalatu. Namni bultii ofiitiif mormatu, namni niitii ofii kabaju. Gaaroma abbaa manaa ofii niititu dubbata. Gaaroma niitii teetii dubbatte, gaaroma bultii teetii dubbatte. Yaa Rabbi isin ijaara isin hin diigin. Jette anjaa live banattee waa'ee namaa ajandaa godhattee gizee maraa hin baratte. Haasawuu waa'ee namaa ajandaa godhatteetiniin waan amala itti ta'eef, live yoo banatte waa'ee namaa dubbattu malee waan liveiin hin deemneef, isa kana akka ajandaa godhatanii waa'ee namaatirra haasan. Namni wanni irra haasa'u baay'ee jira. Osoo kun asiin biyya ambaa keessatti miidhamu, osoo rakkinni biyya keessa jiru, kan nagaan bultii ofii oofatu, kan nagaan niitii ofii wajjin mana jiraatu, maa wal jaalatanii, maa nagaan wajjin jiraatanii, nama diiguuf live banataniitiin waan argan oofan. Ka biyya keessaa makaraatiin argaa jira. Ka diigamee bultiin isaa ka dhaleetiin dhiirsi ilma irra gatee deeme rakkataan meeqatu jira. Saniifuu waan goone garaa kana nagaan waliin jiraataa jiru addaan baasuuf yaalii guddaa yaalanii. Rabbi isin ijaara isin hin diigin. Jettee namaatii fi isinuu nama jabaadhaa, jabaadhaa akka namatti ammallee wajjin zallaqa. Rabbi umrii waliin isin haa kaa'u. Du'a malee jetteen jiruun addaan isin hin baasini. Rabbiin umrii keessan waliin isin haa dheeressu. Ilmaan illee akka keetii dachaa dachaa dabalee Rabbiin siif haa kennu siin jedha. Naasir Aanoleetiif Hawwii, Rabbi umrii keessan waliin isin haa dheeressu. Jaalala ganama isinii kenne kan akkanumatti hanga dullummaatiif du'a Rabbi zilaaqiyaa isiniif haa taasisu. Ka akka keessanii Rabbiin nuuf haa baay'isu. Ka bultii waliin jabeeffatee wal jaalatee akkanatti gadi ba'ee wal jabeessee diina bultii namaa diiguuf ajandaa nama godhateetiniin keessa seene deebii gaa itti deebisuuf. Maashaa Allah, maashaa Allah, Rabbiin waliif isin haa kaa'u, waliin umrii isin haa dheeressu. Ammallee akkanumatti jaalalli keessan ka kana caalu daran dabalee dabalee Rabbi isiniif haa kennu. Ammallee ilmaan hikmaa, ilmaan diinii, haafizul Qura'aaniin Rabbi ammallee isinirraa haa baasu. Nu tolche yaa Allah, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa, alhamdulillahi.